Lameen akkanatti wal gubbaa qubachuuf akkan jarjartan. Nikaa rabbi nikaa rasuula maal itti? Dhuga baattu wallaahi dhuga baattu. Maal goota? Eegaan nikaa didee. Dubrummaa dhabi jettee amma teessee taa'ee hojjeta maal si galgata guyyaa nikaa? Ammaan tan bari isaanitti sin fuudhuu sin fuudhuu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkamii nagaa keessanii fayyaadha. Soofana gaggara galchinee gaa'ee kunoo. Alhamdulillah isin ga'e. Warra baranaa kabara hegeree rabbi nu haa godhu. Akkas egaa har'aan tana waan gaariidhaan qabadhee dhufe. Rabbi gaarii haa godhu khayr inshaallah. Eenyu fa qabattee dhuftee kayottan taate irra. Har'aan tana baarii fi fatiyaadhaan qabadhee dhufe. Baarii fi fatiyaan yaa fatiyaa dhaamsina si dhaamu ni beektaa? Laal. Jaarsi kee akka dammaa mi'aawa. Ha? Ati jaarsa kee maaliif harka jabaadhaan hin qabanne? Suma jala dhalaan amata meeqa jaarsa kee si harkaa fudhachuudhaaf akkana shir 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 si jechuu jirti. Ati maali dadhabinni dillu kun? Hmm? Maali maali sababni leesh? Eh? Jaarsa akkanaa kana hasbii itti hidhatanii mana kaayan inuma ati online irra ofirraa ol baafti. Bilaashumatti lafatti hafu teessa. Gabaabdutti ani siif. Namni asuma piraankii asuma maarree asuma maarree osuma jedhaniiti seerkaa fudhachuu ta'an baarra. Dhiitti akka isaa ammallee illee argamtu qabii jabeeffadhu qabaa. Har'a gaa faarsuuf hin dhufe beekadhu. Ati immoo hanqina ati qabdu if gaafadhu. Micoon tun gizee laalu sirrallee hin bareeddu. Uuma takka illee hin geessu. Daraartuun jechuudha. Leesh leesh jaarsa kee malee hin dhabanii. Maali rakkoon akkana? Kanaaf waan isaan waliin jiran walumaan laalla. Nafaana turaan isin jaa. Amma immoo wanti dhummaa hin irraa fudhattee yaa ni ajjeesa yaa hidhaan naqa. Amma durumas dhabde isas dhabde. Hayyee akkam ree? Yoon dubbaddas warra nan leenjisanii isa leenjisan. Muka sirra kuchisu dhaabu. Kanaaf itti hima akka warra keessan. Maalti Adeema keessan naati itti hima. Inni ilma dhiiraa. Ilaaluu nama akkanaati ati. Ni. Maal jirti? Ko. Koo. Koo. Waan dhugaan sitti himu deema amanta. Waan dhugaa. Ani ta'an adeemkee mana keessan irra malee hin dhufu. Dhugaa qabdaati. Leessi duraa bidiraa. Maalti beeka waan dhugaa jette gaa. Takkaa dhugaan dubbanne. Haruma dubbatti beekaa. Har'a dhugaa sitti himu deema. Duraan kijiba dubbachuu turte soba. Laa sobaa miti. Har'a yaaliin maali? Duraanuu maaliif baastii deemtettee na gaafachuun turre? Saniin sitti himu deema. Maal jettee? Saniin sitti Waan dhugaa waan dhugaa himime. Waan dhugaa ammaan tanallee baarattillee ammaan nam tokko dubbattee sin ijjeesa naan jedhe. Maal wayi balleessani? Balleessa isaa balleessa malee ani hin balleessine. Amma laal waan himtu. Maal balleessa dhiiroo? Malee Maal balleessa? Ati saba ishee xiqqishuma takka illee qabaa takka hin kaanfanne. Qabdee huutee si jeefti. Fatiyaan kun nama hangana ga'u kana yaaduma tokko malee isin huutee na keessaa baaftu harkasitti hin du'a. San booda gumaan keenya baachuudhaaf dhuftee waan akkanaa osoo taate xiqqishoollee hin salphattu. Ayi maali tuffiin hangana geesse? Qaanii qaanii wallaa qaanii. Wayi dhalaa wayi dhalaa. Wayi qaanyii qaanyii. Sa dhalaan tun kan hin jiru. Ani isiniif lolaa jira dhalaa miskiina jee. Hangam takkaan dhalaa miskiina jee isin lolu jira. Maali sal salphinummaan isin haasoftan kun. Qabii keessaa kuti walaa fatiyaa. Qabii keessaa kuti maali tuffiin hangana geesse. Ishii ishee. Gizee akhimarraa guyyaa isaa godhachuu dhufan biti san garteemi guyyaa sana manuma keenyatti dubrummaa keenya irraa fudhate. Maali? Dubrummaa qabda? Dubrummaa eenyu sirraa fudhate? Baharii. Wayi wayi wayi. Intalmaa akka nu salphifta. Dubrummaa wayi qaanyii qaanyii. Intal gurbaa kabajaa qabu maaliif maqaa guddaa kana dibda? Sanuma achittuu Sin jaaladhe na fuudhi yoo ta'en irra si wayyu yookaan obboleessa keetii na kennii, isin kanaan jaaladhee, warri keessan kana haala gaaromina keessan kana maan jeen dubrummaan irraa fudhatee kam jetta. Maali xalabaan dhufteeti kaartoona keessatti ashagamtee akkuma haadha garaa baatetti ka dubrummaan maa fiddee baariin irraa fudhateettu. Astaghfirullah alaaziim. Na alanis irratti haa jiraatu intal. Soomanaan akkamii maqaa akka namaan buuse soomanaan. Dhugaa dhugaa wallaahi hin qabdu, dubrummaa sanuu hin qabdu. Takkaan qaadhimame isaati. Takkaan qaadhimamne. Kaadhimama kaadhimama gaafa sin heerume. Ani dubrummaa ni qabdaa jechuudhaati. Hin qabu, baharii na Jalaa bade. Baharii fudhate. Kanumaa fi yeroo hunda kanaluma dhufee isin fuudha jee na diddeemi. Hee? Feetifatii haa ta'u fedheef amma ganaa. Gaafa dura guyyaa dura ni kaa mana keessan buleessan si didee jira ni kaa guyyaa san. Guyyaa lammaffaa. Dhaabu fadhiyaa durban godhatu jettee didde. Hayyee, guyyaa lammataas ni kaa godhachuu dhufan saafi balloo faa. Ay salphina, way salphina, way salphina. Guyyaa sadeessaati. Guyyaa sadeessaati. Dhufee isin fuudha jee na diddaa kanumaan. Hayyee, si didee. Dhaabu dhaabu dubbii dhaabu bakkee kana nama qabdiin qabate. Fatihaa dubartuu diddee dubrummaa akkamitti kan ta'e? Yoo qabaate akkamitti kan ta'e? Mana hanyatti. Dubbii tana likkitti gajjabeeffadhu gaafadhu. Akkuma itti kennite san bichaa agarteemi. Akkuma inni itti dubrummaa irraa fuudhee fi bakka itti irraa fuudhe isaa dura gaafatee irraa fuudhe bu'u. Maqaa irra keessimu. Isiitu jalaan ce'etti kenne. Dubrummaan harka teetteesi, dubrummaan harka namaa harka teessi. Qabii keessaa kuti. Qorodhu qaceelon likkitti illee. Qabdaan seeni yoo qabdaan. Laannoo na bira seenee na dubbisuudhaaf na eeyyamanii fi na bira seenee. Naa wajjin wal dubbisa, wal bira tatteessan hayyee. Mana Sansaa deebi'ee. Qofaa hanyatti natti seenee akkana akkanadhaan seenee yoo iyyite anis yooniin iyye ni jeesa jeen sodaadhe useen. Wayi. Qofa keessa wal naqattee. Faraddu. Maal ta'u qofa naqattee duraanuu? Sanuu laala keettu bara. Yoonii fin ani iyya isa dhawanii isa miidhan je'etiin usee. Hoggaan durumaa irraa fudhachuu jiru san. Isaa dirqitti horfanna seenee. Yaa salphina, wayi salphina, wayi salphina. Yaa gurra maaluma na dhageessa Ramadaanaan. Allahu akbar. Siin kan nu barbaadee akkas taanaan. Maa kan nu barbaadanii. Maa fudhatee ol naqatta? Ittiin dubbistee ittiin dubbisan. Oomsi jaarsa kee hin taane maaltu qofa keessa neessise hayyee? Sa. Isaan naqa nu kuban qabu osoo hin taane jiru nutti ol seene. Si ol seenee dura hayyee. Ati yoo inni dhufee si bira ol seene keessummaa dhiiraa duraanuu akka jedhan dhageesse, dhugaa makmaaksan micoon fayyadamteessa. Keessummaa dhalaadha, maarree godhaa bulchaadha. Ta dhiiraatti qalaa bulchaa sanii duurummaadhaan teessee gunni ni salaama jedhee gartee mana ol dhufu san wallee dura keessa. Osoo dura keessa yoo irra jetee biraan ta'e bira malee nama akka keetii kana dubrummaa miti biligaa siitu hin qabatu baarintal. Ajooytuu sharmuuxu. Ish, nama waa jettu laalladhu addaan. Nama dhalaacha magaalaa tana keessa akkanatti goflaa baasee hori'u jira. Saree. Najisa. Fuudhoo Faatumaan fuudha naan jedhe. Isas qabde. Hayyee, akka malee. Yooniin dubbaddas warra nan leellisanii isa leellisan. Muka sirra guddisuudhaaf kanaatu itti hima akka warra keessan. Maalti Adeera keessan naati itti hima. Inni madiina. Ilaaluu nama akkanaati ati. Niu ni kaa jala duran godhatu jettee nama didde ni kaa sun waan godhati jira. Egaa durummaan kan nu kan taati. Eegaan dhibba ni haa didee booda. Ni kaa maal jettaa, ni kaa maal jettaa, durummaa kan numa ni kaa san sunnaa godhatanii wajji galra wajji jarjarti yeroo san. Ani isaan dubbisa. Os. Nikaan godhannee dubrummaa irraa fuudhee. Uu. Waa cabnee waa salphannee yaa Oromoo. Ni kaa maal jettanii jira. Ay dhalaa zamana. Sitti keessee yookaan. Itti xiqqeessee, itti xiqqeessee. Sitti keessee yookaan. Dura onnummaa sanuu jirti jenka ni jirti jen. Mana isaa galtu hanga ni kaa godhatu hanga warra isaa irraa kabajaan godhee mana isaa galfatu ni wal bira wal bira. Kan wal tuttuquun mamnu'a. Ni beeka akka. Kana siree kabajaa keessumaatu hir'iseeree abibti akkamiin si godha dubaan naase fuudha. لا أتركت يعني وأنت كرد في أكلنا إنسان ما كان نقول تتكلم نفسنا. Laa sidii kana akka daddaaba ni hundi dubrummaa kana. Akkana jaan kunoo. Wayi bakka hedduu iddaa jira, bakka hedduu jira wallaahi. Salphina akkanaa takka hin argine.